Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko amiin. Nageenyi fi jaalalli araarri Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakka jirtanitti hunda keessaniif haa baay'atu. Ijoollee firii tawaahidoo akkam ooltan akkamis yoo nageessan amiin. Waaqayyo akka badii fi balleessaa keenya osoo nutti hin lakkaa'in eegee tiksee kan yoonaan nu ga'e. Uuma keenya Sillaaseef galannii fi ulfinni guddaan hanga bara baraatti haa ta'uuf amiin. Akkuma beekamu barsiisan keenya walda Sanbat Macaafa Qulqulluu seera uumamaa boqonnaa 36 haga 50 keessaa gaafii tokko haga 100 nuuf qopheessanii jiranii. Dhuguma dhugaatti barsiisa keenyaaf sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu. Oromii tajaajila keessanii isiniif nu haa dheeressu. Gaafii tokko haga 20 dhugaa yookiin soba jechuudhaan deebistanii gaafii 21 haga 100 kan jiru filachuudhaan deebis jedha. Gaafii tokkoffaan Esaawu intala Kana'aan irraa niitota fuudhe. Gaafii tokkoffaa Esaawu intalaan Kana'aan irraa niitota fuudhe. Gaafii lammaffaa Esaawu gaara Se'iir irra hin teenye. Gaafii lammaffaa Esaawu gaara Se'iir irra hin teenye. Gaafii sadaffaa ilmi Esaawu hangafa Elfaaz jedhama. Gaafii sadaffaa ilmi Esaawu hangafaa Elfaaz jedhama. Gaafii afuraffaan Yoosef oduu hamaa hojii isaanii abbaa isaa Yaaqoobiif hin fidne. Gaafii afuraffaan Yoosef oduu hamaa hojii isaanii abbaa isaa Yaaqoobiif hin fidne. Gaafii shanaffaa Yoosef abjuu isaatiin aduu ji'aa fi urjii 11 isaaf sagadan arge. Gaafii shanaffaa Yoosef abjuu isaatiin aduu ji'aa fi urjiin 11 isaaf sagadan arge. Gaafii ja'affaan daldaltoonni Midiyaan Yoosefin meetii 30 gurguran. Gaafii ja'affaa daldaltoonni Midiyaan Yoosefin meetii 30 gurguran. Gaafii torbaffaa Yihudaan re'ee xinnoo hoolota isaarraa erguuf Taamaariif waadaa gale. Gaafii torbaffaa Yihudaa re'ee xinnoo hoolota isaarraa erguuf Taamaariif waadaa gale. Gaafii saddeettaffaa gaafa Taamaar akka dhiiga isaa taate akka hin ibsine gaafatamteetti. Gaafa Taamaar akka dhiiga isaa taate akka hin ibsine gaafatamteetti. Gaafii saglaffaa Yoosef Gibxii keessatti Phooxiifaariif isa warra Fara'oonitti warra eegumsaaf qondaala turee gurgurame. Gaafii saglaffaa Yoosef Gibxii keessatti Phooxiifaariif isa warra Fara'oonitti warra eegumsaaf qondaala ture gurgurame. Gaafii 10ffaan Waaqayyo hojii Yoosef mana hidhaa keessatti argamus isaaf tolche. Gaafii 10ffaa Waaqayyo hojii Yoosef mana hidhaa keessatti argamus isaaf tolche. Gaafii 11ffaa hoogganaan dhugaatii Yoosefin irraanfate malee isa hin yaadanne. Gaafii 11ffaa hoogganaan dhugaatii Yoosefin irraanfate malee isa hin yaadanne. Gaafii 12ffaa abjuun Fara'oon hiika tokko hin qabu turan. Gaafii 12ffaa abjuun Fara'oon hiika tokko hin qabu turan. Gaafii 13ffaan Fara'oon Yoosefin guutuu biyya Gibxii irratti isa booda akka ta'u muude. Gaafii 13ffaa Fara'oon Yoosefin guutuu biyya Gibxii irratti isa booda akka ta'u muude. Gaafii 14ffaan Yaaqoob yeroo tokkotti Biniyaamiin obboloota isaa wajjin Gibxii erguuf hin waliin galle. Gaafii 14ffaa Yaaqoob yeroo tokkotti Biniyaamiin obboloota isaa wajjin Gibxii ergamuuf hin waliin galle. Gaafii 15ffaa Yoosef obboleeta isaa
beela mana isaaniitiif midhaan akka fudhatan eeyyameef. Gaaffii 15ffaa Yoosef obboloota isaa beela mana isaaniitiif midhaan akka fudhatan eeyyameef. Gaaffii 16ffaa Yoosef ofii isaa obboloota isaatti yeroo mul'isetti hundinuu gammachuudhaan isa simatan. Gaaffii 16ffaa Yoosef ofii isaa obboloota isaatti yeroo mul'isetti hundinuu gammachuudhaan isa simatan. Gaaffii 17ffaa Waaqayyo Yaaqoobiif Gibxii yoo bu'e saba guddaa isa godha jedhee waadaa galeef. Gaaffii 17ffaa Waaqayyo Yaaqoobiif Gibxii yoo bu'e saba guddaa isa godha jedhee waadaa galeef. Gaaffii 18ffaa Namoonni Gibxii hojii lafa shanaffaa tokko Fara'ooniif kennuu turan. Gaaffii 18ffaa Namoonni Gibxii hojii lafaa shanaffaa tokko Fara'ooniif kennuu turan. Gaaffii 19ffaa Yaaqoob utuu hin du'in dura Yoosefin Gibxii keessatti akka isa awwaalan kadhate. Gaaffii 19ffaa Yaaqoob utuu hin du'in dura Yoosefin Gibxii keessatti akka isa awwaalan kadhate. Gaaffii 20ffaa Yoosef erga du'ee booda lafeen isaa gara biyya Kana'aan akka geeffamu ajaje. Gaaffii 20ffaa Yoosef erga du'ee booda lafeen isaa gara biyya Kana'aan akka geeffamu ajaje. Gaaffii 21 gad dhibbaa kan jiru filachuudhaan deebisee. Gaaffii 21ffaa Yoosef obboloota isaa wajjin hoolaa tiksaa turetti umriin isaa meeqa ture? A5, B10, C12, D17. Gaaffii 21ffaa Yoosef obboloota isaa wajjin hoolaa tiksaa turetti umriin isaa meeqa ture? A5, B10, C12, D17. Gaaffii 22ffaa Esaaw maqaa biraatiin maaliin beekama? A. Israa'el, B. Edoom, C. Mo'aab, D. Amooniin. Gaaffii 22ffaa Esaaw maqaa biraatiin maaliin beekama? A. Israa'el, B. Edoom, C. Mo'aab, D. Amooniin. Gaaffii 23ffaa Yaaqoob Yoosefiif qamisii addaa hojjechuuf sababni isaa maali? A. Ilma hangafaa waan tureef, B. Ijoollee isaa hunda caalaa waan jaalatuuf, C. Fuulli isaa warra kaan hunda caalaa bareeda waan tureef, D. Gooftaa waan tureef. Gaaffii 23ffaa Yaaqoob Yoosefiif qamisii addaa hojjechuuf sababni isaa maali? A. Ilma hangafaa waan tureef, B. Ijoollee isaa hunda caalaa waan jaalatuuf, C. Fuulli isaa warra kaan hunda caalaa bareeda waan tureef, D. Gooftaa waan tureef. Gaaffii 24ffaa Namoonni Gibxii Yaaqoobiif guyyaa meeqa boo'an? A. Guyyaa 30, B. Guyyaa 40, C. Guyyaa 60, D. Guyyaa 70. Gaaffii 24ffaa Namoonni Gibxii Yaaqoobiif guyyaa meeqa boo'an? A. Guyyaa 30, B. Guyyaa 40, C. Guyyaa 60, D. Guyyaa 70. Gaaffii 25ffaa Obboleonni Yoosef isa ajjeesuuf sababni isaanii maali? A. Inni hamaa waan tureef, B. Isatti waan hinaafaniif, C. Bareedinaan isaan waan caaleef, D. Maatii isaa humna isaatiin waan gargaareef. Gaaffii 25ffaa Obboleonni Yoosef isa ajjeesuuf sababni isaa maali? A. Inni hamaa waan tureef, B. Isatti waan hinaafaniif, C. Bareedinaan isaan waan caaleef, D. Maatii isaa humna isaatiin waan gargaareef.